jireenya keenyaaf daawwitii taate dhaloota dhufuuf dabarsu taate aadaa jabeessii bikka jirtutti wayituun gammachuu jiru teenya illee shibooyyeen aadaa saba keenya jabeessa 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 Tell me the stories of Jada Bagada Hadasa Biru Elamok Eltu. My love for you is unconditional. I know you've taught. Yo, pada leta ya pate deh. Nanti sare dulu tu ya pate aja lah.
Of the past. Homeland, I miss you. I talk about you endlessly to the point that other homelands get jealous. They tell me I should forget about you, that I should forget the words my mother used to praise me, to scold me. I want to remember the essence of your soul. Tell me about the legends and the heroes that lived a long time ago. The heroes who defended you, who awakened the sleep and reminded them of their past glory. Tell me how they fabricated your history. I've heard about the bruises
and I've heard about the bruises that have not been healed. But be assured your history lies in the heart of all those who love you and all those who have gathered under your weather tree to govern. Please tell me of the fearless heroes that killed lions, the numerous dynasties that existed on your land. Tell me the stories of Jara Bagada, Hadasa Birut Elamok Iltu. My love for you is unconditional. I know you've taught your children the best lessons. To love your kin, to love all of our people, because without that, our future will be dark. Homeland, please tell me, your folk tales and your riddles, I'm starting to forget the stories of the Butu who ate people and the stories of the slick fox. I'm forgetting the stories that brought me closer to my kin, the stories that fostered endless laughter. While distance might keep us apart, I'm reminded of you wherever I go. Your offspring will continue to share the names of your heroes, the lyrics to your songs, and the prayers and supplications in the language you've taught us. You see, we are nothing without you. We pray for you in all parts of the world, in mosques and churches, that your people will stay united and that the future will be brighter for you. Thank you. Okay. Jiran doa bate doa jira bate bekina hemi insoga tu korat. Insoga tu korat. Insoga tu korat. Ana terbas. Doa jira bata. Jiran doa bate doa jira bate. Jiran doa bate jiran doa bate. Jiran doa bate doa jira bate bekina hemi. Mana? Nak. Insoga tu korat. Insoga tu korat tu sinjere kara. So what sadi si can do kaba? La fasadi na ken ita. La fasadi. La fasadi. Tan wab la fasadi siranya ta. Orbiya kesa. Orbiya makesa la fasadi la baila kenna. Gondar si can. Gondar na ken ite. Jumpa dia na dem saye. Yo gondar di gojam si can. Ma de dan gondar di gojam ma la dan jifti gojam na ken ite. Orbiya kesa. Orbiya pedan. Jimma si can do bishof tu si can. Tak haye fuda bishof tu. Kalamafa. Dan gure. Dewa si can. Dewa na ken ite. Haye hata tu. Kasadafa goba si can. Haye goba baka bahe yo ma miti. Siapa? Siapa lah? Gopa tiada nas buat, Dredawa tiada nas buat, Bushotu tiada nas buat, Ijai tiada pulang buat. Yo mana kia kosong tata, mana kia bomi tata. Yo apa dalet ayah bate deh, ati sare rumah tu ya bate aja lah. Yo andai macam muda tu, ati konsol nyata. Kerana jalan sini baru, wan ya jual nanti. Jiran doa bate ni fardafi Quran. Doa ni jira bate namo Quran afar nama. Galato. Ayah galato. Ani ni bet. Ani je ni bet. Ani kana rara pisna ayah ni dangal. Ummata fi fachu, asifach kachu, alaga fajachu. Lami fi ditu, uf gurguru, gabuma bitu. Baraf safu guru mal lagay. Kana tanya romo taye. Ummata romo bisawan sufkai. Yar, tanya selajengku. Gabruma male, takablu semua lagi. Kata male, takablu muncul lagi. Sila ani terterang, biar nama dan anau, kuni nama dalam udi se,
Oromiyaa keessa biyya tokko dhaqee alaabaa Oromoo bakka hunda dhadhaabe silaa makiinaa bareedduu akkasitti ta'ee kasida magaalaa Oromiyaa kan guutuu kasida silaa abduu maaliin godha gisee sagaraa seenee fuula dhiqadhus tanuma yaada gabrummaa laafiin ta'e faamiliin gargar jaalalleen gargar Oromoonni mara part-time job done. We all part-time crazy. Sitti aso juga. Sanifu manja sit ali birra malanu dibe. Wa malinu dibe jennebi tamirga kharas bihne maliftem namoga Sila malah lebih baik saya lihat dia udah malah ibu mulai nulis kalau masih jalan. Hey baby, how are you? Good. You know, I was tired last night, and I'm sorry about last night. I know. I couldn't talk, you know. I was super tired, and I went to graduation party, and I'm sorry about that. How was your night though? Yeah. Okay, that's it then. Okay. Yeah. Oh, okay, go ahead and call me whenever you're free. Okay, go ahead. Okay. Ada wallah ciste, afan wallah ciste. Sibeh. What? Is another call again? Oh my God, look at her. Yes, sweetie. How are you? I'm good. Where have you been though? It's been a long time. I know, right? I know. We need to find a day to hang out. We're missing out. I know. We need to catch up. I know. It's busy time, but you know what? We can meet this Saturday. Is that okay with you? Okay. All right. Okay. So you know, I have a text, so I'll call you back. Okay? All right, sweetie. All right. Thank you. Ya Rabbi smart beh. Daima biyata nafid afan wallah cifte. Ada wallah. Am khana di bummo. Tunu man ta kale sa biya lufti gizatan hi baby. Asal. Gizatan. Aja was good. Gizatan shiny otu yet. Sweetie yet. Sweetie shiny otu. Gizatan. Hero yomo shiny had otu solinja. Ay babo. Khale sa biya lufti. Gizatan baby, boyfriend, honey. Oh my goodness. Malam mau merate. Sila tak terasa nak belajar lagi kan? Tuh ni apa baru gitu tu. Baca. Namun cakap mana? Ikaru baru mau hari sudah nak saya betul sah? Mungkin ada. Macam mana nak baca? Bakshi tidak tiba. Ada orang begitu. Hai Fatima jadi kita tak. Makanya si Fatima afan English ni dubat. Momo jadi afan English ni dubat. Jadi afan ni be afan orang Mali, afan orang Modi. Ni kan Fatima, nuki mosla odo orang Modi kanya ni betul tu dubat tu. Jadi makanya ni sila afan orang Modi dubat tegari tu leh. Tu lagi satu tabari. Jaya, ya Rabbi, semua. Namun cakap. Afan orang Modi beta. Beta. Wajib berangkat tu mau Mali nak rahasa otak. Wajib berangkat tu mau. I guess I'm Obse da di san YouTube. Si tu bacu ka baje. Jarati never to assume that mujiyona fa behiti. Ifa mana gol bare ma sebeta. Iga kheta koromo ke simbe. Gerumo akwan adat ni tufate, afan ki tufate, nulle tufate, afan oromo potu di defin. Ifu ma are sigalte alma ramata kede ifa mana gol. Apa nama hasil ubi ada nama baru, ini mau ubi tu facur yoki wala lumiti. Apa ni ada nama baru, nama berawat ina kati wala komunike wajib tu, sikar karamale, midang kamu. Karena ini mau tu facur sote, wandu mabe kuli tifayedam. Karena ubi aku hewan garina, itu segala tempat. Hai karena boleh tindebin. Tindeb, hawa beran. Hawi dah. Woi hawi. Kau dah sedar temilang hawi orang Muslim, hawi Oromia, hawi orang Umma.
Kun hundi kote qonnaa irraa ba'aa jira. Haa ta'u hawwisi jedhanii Adinaan naan jedha. Adinaan naan jette? Waanti si kofachiise. Adinaan naan jette? Adinaan hin jee Arreefu sabboona siseen turre. maal Adinaan ta'u sabboona irraa haqa. Adinaan maqaa Oromootii miti bara. Maal jechuu keeti? Reefu yoo ati jaadna godhaa turre sabboona Oromoo maqaa Oromoo bareedaa nama qabu wayii siseen turre. Amma dhaabbatu wayii sitti maallaqeeffadhu. Maqaa kiyya Balaachoo ta'us Adinaan ta'us Oromummaa kiyya narraa naqu Oromoos nan godhu akkasi beeka. Dhugaa jetti anis sanumaafis hin jedhe. Ani reefuun yooniin Ingilish dubbadhu jaadna godhaa turte kanumaaf sin jedhe akkuma irraa barattu. Sunummaa waan biraati. Ingilisheenyummaa kan ibsa jechuudha. Akkas jechuun yaa aadaa namaa barachuu fi afaan namaa beekuun eenyummaa kan kee ibsa jechuu osoo hin ta'in si fayyada. Haa ta'u wayyee ati warra eessaati? Warra eessaa naa jette? Warra eessaa haasaa jiraan? Maqaa sitti maddee afaan Oromoon haasaa eenyummaa kiyya si ibsuuf gahaa miti? Lakki eessa jechuu kiyya afaan Oromoo beeku kee afaan Oromoo ni beekta. Akka Oromoos ta'e ni arga. Garuu warra eessaatii isin jedhe. Dubbii nutti dheeressinii naa hin gaha. Warra eessaati naa jette ammas kan hin dhufe East Afrikaa Oromiyaan sin jedhe. Sanuma maappiin agarsiisin hin jennee bara. Eessaa dhuftee warra oliitti moo warra gadiitti moo warra labbaatti moo jechuun kiyya naannawa baasi. Oromiyaan dubbannoo dhaabisa. Waan ati deemtu fammanaa kan akkanani warra Arsii, warra Baalee, warra Wallaggaa, warra Harar, warra Shawaa, warra Booranaa jedhee adda babaasee si himuu feeta. Kanumattuu dhaabni Oromoo hedduun adda faffaca'anii dhaabolee adda addaa dhaabanii bilisummaa Oromooti jecha kuni bilisummaa Oromootii dhaabadde jedhanii bakka hedduutti ol qoodanii garuu wanni jarri cufti nu fedhan bilisummaa Oromooti. Akkanattuu bilisummaa dhabne beeki. Nu naannawaa fi gosaa fi kutaan osoo waliin qoodin tokko yoo taane malee bilisummaan hin jirtu. Kanaafuu ati illee yaadamasa. Hawwi ganna maal jambayte ganna beera fi ijoollee nama dhaanaa jira. Akkasanii alaanuma tumte homaa miti wayii si barsiisa jedhee dhufeetiin dhugaa waa siraa baradha. Tokkummaan Oromoodha. Dhaabbotiin keenya akka wayii zara misoota jijjiiramu amma sirraa. Dhaabbotiin keenya akka baakteeriyaa keessatti wal mari'attee mana dubaa waan biraa haasa'u dhugaa. Keessa deebi'anii amma immoo akka cidha misoota baatuma jaha ifaan godhatanii kumsadee akka seef godhatanii waatii jaaboo kampaanii gayaa godhe stress mataa bulchiisee hamdaan saniifuu dhugaa akkas taanee tokkummaa waan gaarii jettee waa hedduu sirraa baradha. Dhugaa jettee anis haala waa hedduu sirraa baradheera. Dogoggora keenyarraa walirraa barachuun waa gaariidha. Hedduu takka galatoomii dogoggora kee irraa baruuf namoonni akka keenya dogoggoranii akkanumatti Oromoo jedhan hedduu jiru. Garuu ati hedduu takka atis na barsiistee jirta. Anis kanaan booda akka uummata akka keenya dogoggoranii barsiisuuf waadaan gala. Atis akka barsiistu abdiin qaba. Anis waadaan si Wala si jedhu si galuu dide moo maa barreessite duuba? Hai? Ani kun beeka. Manguddoo jala siiseen taa'u nama akka keetii hawgalaalan ijoollee hawgalaalan waan biraa fakkaatu waan manirraa bara bakka hin deemu. Saniifuu nama walaloo barreessu waan ta'eef walaloodhaan yaaduma kee kanarraa barreessuudhaaf. Walaloo jette? Walaloo yaada. Walaloo ni jaaladha. Anis takka barreessuun ture. Walaloo maalii barreessite isa? Silaa walaloo bilisummaa barreessu inuun abjuun waaftee gabruuma maqaa. Walaloo kana barreessuuf eenyu si kakaase? Walaloo kana dhugaa yoo dubbattee nama Dr. Sheikh Muhammad Rashad Kabir Abdullah Jaamu isaatu nama sheekha jedhee qofa ija isaa dubbatee nafnee waan biraatis istirii addunyaa baratee polotika addunyaa baratee Oromoon uummata hedduu ta'uu isaa baree uummata amantii garaagaraa gosa garaagaraa aadaa garaagaraa qaba. San hundaa'u sun rakkinaan qabu lakkii Oromoo tokkummaa jedhee nama yaada kanaa fi walaloodhaanis Oromoo tokkummaa Oromoodhaa barbaadu ture saniifin anillee walaloo isaanitti na kakaasee akkan barreessuuf dirqama saniif. Hedduu gaariidha. Anis seenaa isaa dhaga'ee jira akka nama hayyuu nama qubee afaan Oromoo barreessuuf nama jalqabaa akka ta'e dhaga'ee jira. Uummata Oromoo bira hedduu jaalatamaa tokko nama akka ta'e ni beeka. Mee walaloo ta'e nu dhageessisuu dandeessaa? Maallaqa barbaadu firiidha.
Gabruman walida tun natuma idama fi bela wandu anis fenyoma angayom jiranan wogudi tama akabala mukhaharja elminama me kala gadabrelu pun sabafama onkoni sankatero koni smudide imana kiboru bahara filate Akayesa yang bagazora ya pole ya kia mega garam gora gabruman najisa digesitara wajina dapada wantu bahira utan walin konunu oromon mara utan walin konunu oromon mara Gabruman turi midam ninjire yonu hindubban samal turi betigre ampan radikan senarra hinturre kapsa fesisa kharan gari turre ganna dufa dabra guni waywana ofsan bayate wangara dofanna Gabruman ofsan taatu yalam minabara ofsan bayate wangara dofanna Gabruman ofsan taatu yalam minabara Oromo wal gafada khamtun basa khara biyas damnete nyai mirgas damnete waggota kumatam sadiro mafte ajje famne idamne hom guro rifamne golatti gurame me qarrashanam tamhime tam bisa nuti kunche famne tokkuma jabesi mirga fi olkasi oromon tokkuma wal jibame isi amanti fi khutan wal qodu lakisi yadni gargar tahus oromiyat oromumma namu wali galla wal qodu jirana enyu alagala malaka bitani sabonto wan oromo addam babasani amanti fi khuta gachina bulatani akuma belada nutti tabatani gabrumatu qabadila khana tufa dugan wacalada qalbin wal hurdufa Bora keja besti irreke tistimsi jara bada sana liga sani pacasi yarong gese ama melap sada bersi wambira ledap tu manca heti olbasi gara sani dai mariman gafacasi oromo tamara gara sani kabanesi Akuma Wellstone Oromo adda kara sirbati kara gerresati yada kanada barfatani atille harakati rejerta akuma kana ittifufi ummatota mbege senafi safi mana rakkajiru ibsiti wala lo tantetun heddu galatom haluma kana ittifufi ayatu sira galatom isjesile wanda gefatani galatom atakuma akasari English in the reto yamiti wala lo tan wala lo anmatu rufteti barese One reality within the gefada all the truth yet. All the truth. I tried so hard hoping to find you. I cried so loud, reaching out to you. You became so tiny, losing all your entire sight. We abused you so bad, you are losing your right. All the truth, please come back for me. You gave me a weapon, the tool to succeed. You made me stronger and made me believe. You helped me realize I can't change how I think, but I can change how I think, how I act, because you are the truth. Please come back for me. You are surrounded by the lie, never get a chance to settle, but to fly. I tried to speak up for you, then I became the enemy of the world. It seemed everyone's blood, never want to talk about hunger and blood. No one's really concerned about the world. Some of our sisters piled up gold like they're going to use when they died. Their family remains starved. That is so sad. I'm a young soldier, never hold a trigger. Still I remain a young soldier, because I'm fighting for the truth and good, not for the gold. We have been oppressed for so many years without any peace except blood and tears. We learned the system of oppressor and practicing on each other. And instead of abandoning that brutal system, we are still practicing on each other. No one is
We are so abandoned, like a lost boat of Sudan. We are all running different directions. No one is coming to the conclusion. I know no one is there to make us supplication. Oh, the truth, please come back for me. I missed the happiness surrounded by sorrow. I know I can't smile today. Maybe I will tomorrow. Yeah, you will. I lost my right, and I'm using someone's light. We must know freedom is the light. Blood is the way to earn respect. Education is the path to get to freedom, and blood is the language of freedom. All the truth, please come back for me. I know you hurt. I know you smell bad. I know you burn. I know you revealed the pain. I know you make a king like a child. I know they blame you. They just don't know you. You make me a better fighter. You make me stronger. You make my soul glitter. It is time to stand up for our dignity and rights. Ignore the oppressor, just fight. Gain your respect, everything will be all right. Thank you very much. Nukajete a general, Tadasa Biru, Adanoromo Badu Sonu. Adanoromo Badu Nukajete a general, Tadasa Biru, Adanoromo Badu Sonu.